Daqiiqaa gabaabaa keessatti yoo Rabbi fedhe dursa lubbuu kiyyaaf, eegasii immoo qalbii itti fayyadamtuuf jechuudha. Yaadachisni gabaabaan kun maal ja'a? As-sunnatu wal bid'a. ما هي السنة والبدعة؟ ما هي السنة والبدعة؟ Sunnaa jechuu fi bid'aa jechuun maali? Insha Allah barnaamijii waa'u sagantaa guddoo kana mee insha Allah haga Rabbi laaffise wajji ilaallaa jechuudha. As-sunnatu gaafa jennu, sunnaa gaafa jenne, ulamaan lughatan wa istilaahan, akka seerluuga Arabni beekuu fi akka shari'aan eega Nabi Muhammad dhufe shari'aan jettuun, sunnaa waan jaamu kana. Sunnaa jechuun gaafa dura akka Arabni beekutti, akka seerluuga afaan Arabaatti, hiya xariiqaa jedhan. Sunnaa jechuun karaa jechuma jedhan. Sunnaa jechuun karaa jechuma akka lugaadhaatti yoo akka seerluuga afaan Arabaatti. وأما في الشريعة أو في الاصطلاح، akka shari'aatti yoo akka kitaabni dubbatutti, sunnaa jechuun هو نقل الحديث عن النبي صلى الله عليه وسلم قولا أو فعلا أو تقريرا. هذا هو السنة. سنة jechuun odeessuudha nabii Rabbii irraa, jechaan tahuu, dalagaan tahuu, waan Rasuulli arkee kan irraan dhoorkin itti dhiise tahuu, waan san odeessuun sunnaa jaamti jedha. Amma hadiisnummaanuu ma'anummaan hadiisa jechuutu kanuma jedha. Hadiisni tokko Rasuulli Rabbii kana jeeti jecha Rasuulaa dubbata. Tokko immoo Rasuulli Rabbii kana dalage jee jecha Rasuulaa, dalagaa Rasuulaa hima. Sadaffaa, sahaabticha dalagu tokko waan takka dalagu arkee wanni kun hamtuu irraa taa'e kan hin jiiniin. Kan ittiin sin ajajin arkee sahaabticha waan san dalagu itti dhiise. Haadha sunnaa jechuun akkana jedhan. Karaa biraatiin hadiisillee kanuma jedhama jechuudha. Kanaaf ummata keenya, akka seerluga afaan Arabaatii fi akka shari'aan jettutti illee sunnaa jechuun haadha wa kana. وعلى هذا يقول الله تبارك وتعالى: قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم والله غفور رحيم. يا محمد kiyyaati jiin, ummata kiyya kana ammiyaati jiin, yoo dhugumatti ka Rabbi jaalattan taatan, Rasuula isaallee ka jaalattan yoo taatan, na jala deemaa jiin, na jala deemaa. Yoo dhugumaan Rabbi jaalattan, yoo dhugaadhaan nabi ka jaalattan taatan, na jala deemaa jiin. Sunnaan reefu jennu sun kana jechuudha. Nabi jala deemuun tusammaa karaa Rasuulaa hordofuun kanuma Rabbiin itti ajaja kana jechuudha. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Kanaaf Rabbiin li'anna Rasuula jala deemuun jaalala Rabbii Rasuulaa namni tokko ibsuu yoo barbaade, jechaan ibsachuurra gochi ati dalaytu Rabbii Rasuula jaalachuu kan keessi ibsuu danda'a jechuudha. Ati Rabbi jaalachuudhaaf, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam jaalachuudhaaf, waan Rasuulli dalage dalaguun, waan Rasuulli hojjete hojjechuun akka jaalala Rabbiitti si geessiti. Namni kun dhuguma nama Rabbi jaalatu, nama Rabbi Nabii Rabbi illee sallallahu alaihi wasallam jaalatu jechuudhaaf, huwa ittibaacuhu, nabi jala deemu. Nabi jala deemuun sababa namni kun jaalala gartee Rabbii Rasuulaa ni qabaa wanta nama agarsiisurraa. ومن ذلك سنمر أماس رسول ربي جل ديمون جباته الرا. Madkuurun fi shahaadateyn, nabi jala deemuun kun shahaadaa lamaan keessa dubbatamee jira. Shahaadaa lamaan keessa dubbatamee jira. Akkamitti? Shahaadaan duraa ashhadu an laa ilaaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Eega gabbaramaan dhugaa Rabbii tokko malee hin jiru. Ka haqaan gabbaramu, ka yaammatamu, ka ittiin gargaarsifatamu, amri hunda keessattuu kan gara isaa hirkatamu. Rabbii eega je'ee booda gabrichi tokko shahaadaa lammaffaa irratti Nabi Muhammad ergamaa Rabbii ta'ullee ragaa bahu masakkaru. Kana masakkaruun maali? Muhammad ibn Abdul Wahab rahmatullahi ta'ala alayhi ka jee. Ma'anaan kanaa jee. Ma'anaan ashhadu wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah jechuudha. Waan Rasuulli itti ajaje dalaganii waan Rasuulli irraa dhoorke irraa dhoorkamuun ma'anaa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah jedhe. Kanaaf Rabbi subhaanahu wa ta'ala heera amantaa Islaamaa kana hoggaa Islaaminaa kana karaa nu godhe. Wayita tokkichummaa isaa wayita dubbate, dalaguma tokkichummaa isaa san mirkaneessuuf hojjechumaafu rasuula isarra laallachuu qabnu arkaana Islaamaa, utubaa Islaaminaa godhe jechuudha. Edaa akkanumatti Islaaminaa keessatti namni tokko iimaan akka fedhe qabaateedhaaf wanti dabaluu hin danda'u. Akka fedhe Rabbii rasuula jaalate ibaadaa keessa waa ida'uu hin danda'u. Ibaadaan ibaadaa yogguu jenne tawqiifiyyaa. Tawqiifiyyaa jechuun haga nabiin dhaabbate dhaabda, haga nabiin dalage dalayda jechuudha. Ma'anaan kanaa nabi jala deemuu, nabi hordofuudha jechuudha. وقال أيضا، يقول الله تبارك وتعالى: وما آتاكم الرسول فخذوه وما نهاكم عنه فانتهوا، إلى آخر الآية. والرسول isinitti dhufe jaa Rabbiin, waan nabiyyiin kiyya isinitti dhufe isa qabadhaa, isatti dalagaa, isa jala deema. Waan rasuulli kiyya immoo irraa isin dhorke irraa dhorkamaa jee Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kanaaf Nabi Muhammad kana hordofuu qabna, ummata keenya. Akkuma nabi ta'uuf isa himan, akkuma nabi ta'uuf illee gartee nabii kana nabiyyii keenya ta'uuf illee itti amannee jirru, hojiin keenya jaalala nabii Rabbi nuu ibsuu qaba jechuudha. Hojii nuti dalagu. Ma'anaan kanaa maali? Kana jechuun maali? Kana jechuun wanta tusallii salaatan watasuumu sawman, soommana soommanta, salaata salaatta, watad'u Allaha, Rabbi kadhatta, وفي كل أفعالك، ibaadaa hunda keessatti hogguu gootu nabii waan kana keessa maal dalaga? Du'aayin an jechuu jiru kana nabiyyiin je'e. Du'aa'uma qaraatuu akkanumatti nama tokko kasalaat gaafa duraa waan jiru jira. Gaafa duraa kan sheekat deemanii namni tokko tokko sheekarraa hin baranne, ilmii kanumatti abbaa ifiirraa waan abbaan jiru dhageesseetuma guyyuu abbaan kun waan si bira salaatu, guyyuu waan si bira zikrii kana jiru, abbuma kan kee kajuu dhageessee haffastee achumaan atis gaafa sadarkaa waa salaatuu geesse yookaan ibaadaa godhuu geesse achumaan qabatte. Abbaan keessu waan san sirrii ta'uu hubatte dura. Waan juusan nabirraa isin dhufuu karaa waan sunnaa nabii amma wanni bid'aaleen gariin takkasitti as dhuftee jira. انتقلت من الآباء إلى الأولاد. Abbootirraa gara ilmaa as dabarte. Anama mataa kiyyaaf akkasiitiin beeku. Kanaaf ibaadaalee goonu kana hunda keessattuu sunnaa nabiin maal je'ee, du'aa'ii tana nabiin je'ee sheeka itti gaafatu. Kanaaf ummata keenya. وقال أيضا رب العزة والجلال، يقول: فليحذر الذين يخالفون عن أمره أن تصيبهم مصيبة أو يصيبهم عذاب أليم. ربنا آية قرآن كان keessatti kana jee: yoo baqatan haa baqatanii, yoo irraa dheeysan haa dheeysanii, warreen amrii. Rabbii khallafan, warreen amrii Rabbiitti hin hojjanne yoo ta'an haa ta'anii, balaan isaanii bu'uurraa yoo waa qixaan ilaale isaan guyyaa qiyaamaa san isaan tuquurraa haa baqatanii jiru. Kana jechuun maali? Mukaalafaan deeminii jechuun karaa nabi deeme deemi malee. Kanaaf ibaadaalee teenya hunda keessattuu nabii Rabbi hordofuun, Nabi Muhammad alayhi salaatu wassalaam isa laallachuun baay'ee takka ibaadaa tanaaf illee barbaachisaadha. وكذلك ومن شروط قبول العبادة، ulaagaalee ibaadaan gabrichaa ittiin qeebalamtu irraa maali ammas? إخلاص العبادة لله. Ibaadaa Rabbi qulqulleessitee tawhiida reefu jenne san qabaachuu. Ibaadaan dalagaan dalaytu wanni itti nama gabricha irraa qeebalamtu. Rabbi jecha waan san dalagu. Lammaffaan, dalagaan ati dalayte sun ta Rasuulli dalage ta'u. Kana achi hin jiru. Dalagaan ati dalayte sun ta gartee Rasuulli Rabbi dalage ta'uu kan keeti jechuudha. Kanaaf obboleeyyan kiyya, sunnaa Nabii hordofuun hadiisa isaa kana hordofuurraa. Hadiisa isaa kana hordofuun immoo kara jannataatti nama geessa jechuudha. وقال النبي عليه الصلاة والسلام في الحديث الصحيح، نبي حديث صحيح كيست كجي: كل أمتي يدخلون الجنة إلا من أبى. قيل: ومن يأبى يا رسول الله؟ قال: ومن أطاعني دخل الجنة ومن عصاني فقد أبى. Hundi ummata kiyyaatu jannatanuma seenanii je, nama jannatuma seenuu sanuu dide malee. Yaa akii, jannanni wanni kun jannataa seeni, kun jannataa seeni, lakkiin seenu jee nama dide malee, ummanni kiyya hundi jannatanuma seenanii. Yaa ergamaa Rabbii, duba kami jannata seenuu? Namni jannatumaa harkatee kamitti didaa jaaniin. Bar namni qaalii kiyyee jeena jala deeme jannata seena jeen. Namni qaalii kiyyarraa gore immoo jannatuma seenuu sanuu dide jeen. Jannatuma seenuu sanuu, lakki jannatan seenu, ani akkattiin dalaga jee xurree ifiitiin kana keessa taa'ee kabaafate jannatuma seenuu sanuu didee jee Nabiin alayhi salaatu wassalaam. Kanaaf ummata keenya, sunnaan Nabiidhaa, sunnaa Nabii hordofuun، ومن اتباع سنة النبي صلى الله عليه وسلم يسمون أهل السنة. سنة نبي هردفور أهل السنة، مكا أهل السنة إساني بي، أهل السنة والجماعة. مكان كن أكمل إساني بي سنة نبي هردفور إساني الله. سنة نبي هردفون لا لما مكان نوبه في وجين كنياس والسمو قبل إن شاء الله. Kanaaf ibaadaalee teenya keessatti halala tokko tokko ka jiru sirreeffachuun karaa Nabii hordofuun barbaachisaadha jechuudha. Insha Allah, obboleeyyan kiyya, sunnaan hagana yoo sunna waan jaamurraa, sunnaa Nabii hordofuurraa hagana yoo laalu, bid'aan hoo maali? Bid'a jechuun hoo maali? البدعة ضد السنة. Bid'a jechuun faallaa karaa Rasuulaa deemu. Bid'a jechuun kun ulamaa warii lugaa akka jaaniin كل حادث وجديد، cufa wanta haaraya dhufaa tahee، بغير مثال سابق jan, mithaala isa dura dabreen malatti wanta haaraya takka ta'uu uumamtu يسمونها بدعة. Bid'aa jaamti jan. Bid'aa jechuun waan takka tan isii dura wanni akka isiidhaa dalagame tan tahin haaree guyyaa keessaa uumachuu. هذه بدعة، bid'aadha jechuudha. Kanaaf isiin tun warri istilaaha illee akka jiruun هي اختراع الطريق، karaa tokko murtee, karaa tokko baafachuu, karaa Rasuulli dalagin. فمثال ذلك، فكين سني، كاحتفال بمولد النبي صلى الله عليه وسلم. Namni tokko mawluuda Nabi jee. Rasuulaafiin shubbise jee yoo ka'e, bu'uurri ati waan kana ittiin irratti hordofte, namni ati jala deemte eenyu jee shari'aan hordofa jechuudha. Kanaaf bid'aan kun akki jaan ulamaan lahu qismaani, lil bid'a qismaani jaan. Bid'aan kun qooda lama qaba jedhe. Bid'a daniwiyyun wa bid'a diiniyyun jedhe. Bid'a hujii duniyaa keessaatii fi hadiin qabaa jedhe. Bid'a hogguu jenne waan gaafa Rasuulaan jirre ta amma dhufte jechuudha. Dhugaan waan tokko qabadha. Waan gaafa Rasuulaan jirre ta amma dhufte. Isiin tun bakka lama baati. Isii duniyaatii fi isii diin qabdi jee haa isii ibaadaadha. Isiin duniyaadhaa sun, isiin duniyaa takka sayyaaraa makiinaan gaafa Rasuulaan jirtu, xayyaarri hin jiru, maal wantoonni gaafa san hin jirre baay'ee jira. Kanaan bid'aan jennuun. Yaquulu Nabiyyu alayhi salaatu wassalaam: "Antum a'lam bi umuuri duniyaakum." Nabiin akkana jedhe: "Amri duniyaa keessanii isiniif beeka" jedhe. Kun duniyaa ta duniyaa tun keessan galtu jedhe. Sana achuma keessa irraa fa'i. Sana achuma dhiisi jechuudha. Wa ammaa bid'atu addiin ammoo, bid'aa diin jechuun, diin keessa waan haaraa fiduu jechuun, diin keessa waan haaraa uumuu jechuun waan akkam faadha. Ihtifaala nabii shubbifna jedhanii, nabiif gammanna jedhanii, jaalala nabii mul'ifna jedhanii deemuun haadii kana jechuudha. Kun bid'aan laa asla lahaa fiddiin, diin keessatti hundee hin qabu, bakka itti barbaaddu hin qabu jechuudha. Kanaaf akki jedhan bid'aan diin keessatti taate tunis, ammaas bid'aan diin keessatti taate tun fahiya kathiiratun, isiin tun hedduudha jedhe. Fakkeenyaaf, masalan, fakkeenyaaf taakkan faara yoo jette, waan takka ta uumamte ta hundee hin qabne takka mawluudaa takka. Wathaaniyan, lammaffaan taghyiiru sifa fi lcibaadati almashruuca, ibaaduma karaa godhamte keessattuu sifa jijjiiruu. Fakkeenyaaf sifa jijjiiruun taakka, sifa jijjiiruu gaafa jennu taakka sifa jijjiiruu jechuun ibaaduma gootu tana keessatti bootaa isiin itti godhamterraa bakka biraa geessitee gootu. Fakkeenyaaf du'aa'ii takka, du'aa'ii yoo nabiin achittis godhee, bakka sujuuda keessattis godhee, ruku'a keessattis godhe malee, ati du'aa'ii attahiyyaata fuutee sujuuda keessan fiddu jechuudha. Amma fakkeenyaaf namni tokko du'aa'uma silaa jirtu kana keessa duubaa yoo itti qaxxale. Fakkeenyaaf gaafa duraa akka jedhan hogguu soommana soommanan maraataa biratti maraataan mana gubiin hin jaan, maraataan mana gubuu sunuu bara. Kana jechuun an bidaallee isin barsiisuu kiyyaaf hima. Hogguu soommana hidhatan nawaytu sooma qadiin jedhanii waan karaan takkaa jedhaman guddoo irraa hin dhagaye. Isiin sun asliin qabdu. Asliin qabdu jechuudha. Kanaaf ibaaduma jirtu tana keessatti taan bootaa jijjiiruu, taan isin jirre hundeedhaan gad dhaabuu, bifuma siidhaa hundattuu bidaadha jechuudha. Kanaaf obboleeyyan kiyya, ibaada jechuun waan namni tokko bira uumee kanumatti waan isa tole, wanni tun waan gaarii, du'aayin tun waan gaarii yoo keessa qaree hoo duume, waan inni gaarii jee qara'u deemu san nabiin qara'uu qaba. Kana du'aa inni gaarii jee qara'uu fedhu san nabiin dura qara'uu qaba. Kanaaf obboleeyyan kiyya, ibaadaan akki jee Nabi Muhammad alayhi salaatu wassalaam: "Man ahdatha fi amrina maa laysa minhu fahuwa raddu," aw kama qaala annabiyyu alayhi salaatu wassalaam. Diin keenya kana keessa namni fide, waan diin irraan tahin namni fide, wanni sun isarra deeffamaa jira. Diin kana keessa waan haaraa fiduutu hin taane ka. Maaliif yoo jette, Rabbiin akkana jedha: "Alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu alaykum ni'matii wa radiitu lakum al-islaama diina." Arraan tanaan diin keessa kan isin guute jeeni nabiidhaan guyyaa nabiin Arafa dhaabbachuu jiru, diin keessan isinii guute, ganaa diin kun itti dabaluun barbaadu, itti ida'uun barbaadu, ni'maa tiyyata diin kanaa isin bira guutadhe jee. Islaaminaa immoo heera jireenyaa ta'uuf isiniif jaaladhe jee. Kana jechuun maali? Wanni gaafa san irraa irratee har'a nuti itti guunnu hin jiru jechuudha. Wanni gaafa san irraa irratee har'a naa fi ati bareedduudha, wanni kun ittiin ida'aa jennee nuti itti guunnu laa diin duraan guutuudha. Irrumaan irrisiin faa jechuu malee wanni itti ida'an hin jirtu. Kanaaf ibaadaa goonu keessatti warra sunnaa nabii hordofu Rabbi nu haa taasisu. Warra ibaadummaan isaanii kunuu sunnaa nabii qunnamtee Rabbi irraa qeeblu Rabbi nu haa taasisu. Kanaaf hawaasa keenya, duniyaa tana keessa namni waan adda addaatiin mokkorama. Tokko ibaadumaan godha jee, ibaaduma tana keessa shayxaanni kam godha? Bar dalagaa shayxaanaati. Tunis ni bareeddii ji. Tunis ni bareeddii ji jechisiisa. Alatti masgida alatti hambisuu dadhabee mire. Masgida alatti hambisuu dadhabee bar qaallichi harkaa dideeti, namichi masgida harkaa dhufee salaatatti harkaa seene. Salaatuma kana keessatti hin galaasaaf ji'anis. Salaata kana keessatti kam godha? Du'aayii nabiin hin jiin jechisiisa. Keefiyyuma ibaadaa inni godhuu kana dogoggora harkaatti naqa jechuudha. Akki jee salafu saalih namni tokko, Sufyaan Thawrii rahmatullahi ta'ala alayhi, ulamaa salafaati, akki jee: saaxibul bid'a, namni bid'aa dalagu tokko, laa yurjaa tawbatuhu, tawbaan isaan hin kajalamu jedhu. Kana jechuun ibaadatti hin jiraatu ta'a, ittiin dubbadhatti ibaadatti hin jiraatu ta'a. Egaa silaa bar sheebalutti dubbatee waan kanaas awa kootu ibaadaa godhi jaani mire, ittiin himaatti masgiida keessa jira. Ibaadaa godhu jira. Namni gaafa ibaadaa godhu jiraaf ta'a malee dogoggorri eessa akkatti dhufe quban qabu. Namni bid'aa dalagu, namni waa guyyaa keessaa waan nabiin hin jin ibaadatti ta'u, waan san irraa deebi'ee toobatuun san kajeelamu jedha. Wa ammaa saaxibul macsiya, ammoo namtichi macsiyaa dalagu tokko, kagartee dilii biraa dalagu tokko jee, yurjaa tawbatuhu, tawbaan isaanii kajeelama jee. Li'annahu abalu bakka kana kanan dhaabbatin, abalu wanni kun si fakkaatu, yaa akhi kana masgiidaa deemta, yaa akhi waan akkana hin jiin, wanni kun hamtuudha jaanii mire, sun taate jee irraa qeebalamuun isaa, deebi'uun isaa ni kajeelama jee. Namni macaasiyaa dalagu, bid'aan tun hamtuudha. Akki jedhan ammaa ulamaan: albid'atu hadmul beyti min daaqilihaa jedhan. Bid'aa jechuun ibaadaa tantee tana mana keessa seentee keessaa diiguudha taati jedhe. Isummaanu ibaadumatti lafa'uu jirtu kana sababa isiin sunnaa rasuulaa siin qunnaminiif, sababa rasuulli isiin dalaginiif waan dalayteef, yookaan waan rasuulli isiin jiiniif waan jetteef, diinuma kanaa keessa seenteeti keessaa itti taphachuu jirte jechuudha. Kanaaf ibaadaa godhuu qofaan miizaan eenyu irratti hin godhu jira. Miizaaniin ani irratti ibaadaa kana godhaa jiru kun miizaana sunnaa nabiitiin mazzanamtee waan juusan itti deebinee ilaaluun baay'ee barbaachisaadha jechuudha. Kanaaf ulamaan amma duraa, salaftoonni gaggaariin baay'ee bid'aa tanarraa sodaatan. Waan haaree diin keessa fiduurraa baay'ee sodaatan. Kanaaf sifti waan takkaa bareedduun diin keessatti bareedduu gootee diin keessatti hin dhiifnu jechuudha. Namni tokko yuhibbu Allaha wa rasuula, Rabbii rasuula jaalata. Heera Rabbiin subhaanahu wa ta'ala diin gabbuuse kana namni tokko ni jaalata yoo ta'e, ni jaalata, itti dalaguullee ni fedha yoo ta'e, waan san bifa biraatiin ka'ee akkamitti ibsachuu danda'a? Masgiiduma deemuu, waan silaa nabiin jaalala Rabbiitiin ibsate saniin ibsata. Malee jaalala ibsachuun karaa nabiin hin dhufiniin ibsachuun hin feesisu jechuudha. Maaliif diin kana amaanadha akka dhufetti akka dhufe sani geggeessuu qabna waan ta'eef. Kanaaf ummata keenya warra sunnaa rasuulaa waafaqee naaf isinillee rabbi nu haa godhu. Ibaadaa dalagnu keessatti gabbartii rabbi gabbarru kana keessatti illee warra ibaadaan isaanii sunnaa nabii qunnamteef nu haa godhu jecha insha Allah nuti ummata rabbitti amane ha sunnaa nabii hordofu mu'aamalaanni keenya jechi keenya hojiin keenyalleen akkasuma ta'uun barbaachisaadha. Kanaaf diin kana keessa waan haaraa fiduurra waan duraan si dura nabiin karaa godhe san haga dandeessu irraa dalagdee taan itti deemu tokko tokkoon itti deemurra wayya jira. Waan haaraa fiduurra jechuudha. Kanaaf insha Allah yeroonis geessee jirti. Kanaaf uummata keenya warra walumaanuu sunnaa nabi gonfatu nu haa taasisu jecha insha Allah in asabtu haqqan fa min Allah wa in akhtatu fa min nafsi wa shaytan yoon dogoggore nafsiyyaa tiyyaa fi shaytaan irraa jecha yoon haqa qunname rabbi irraayi. Kanaaf wabillahi.